Dorgiin dhaga'amu? Anuun beeku. Waa nyaataa jirtanii? Eenu. Maal nyaattu? Zimma manii konkolaa wayii bitadhee mana achi taa'ee nyaachaa jira. Maaloo? Konkolaa. Dhugaa? Dhugaa. Baakkoon jiraan immoo qottoo nyaadhu kaasi. Baakko maa jirattan sin? Maal sagantaa jiranii waldaa bannee mati. Akkasidhaa. Ee sin jirta reem. Qofaa kon jira. Hin qabdu. Dhugaa. Dhugaa Waaqayyo namitti jira Waaqayyo. Lakki namni na bira jiru. Dhugaa Waaqayyo. Dhugaa Waaqa. Dhugaa Waaqa jiraataa. Ee? Dhugaa Waaqa jiraataa. Dhugaa Waaqa jiraataa. Elaa tokko naa saami. Ee? Tokko haasa'an jiruun. Lakki abboo. Dhugaa. Baarrima keessaati killaama gibbima keenya keessaa namatu walitti haasa'a. Nyaattettaa reekurootti maalumaaf hafteeti galgala waldaa baay'ee si qaaraa jira. Ani nama dhugaa mataan na dhukkubaa ture kanuma fedheeti. Maanni mataan? Mataan dur maalidhaa biyya keessanitti? Isuma biyya keetii. Maal maal Wachi. Badii? Mochi. Mochi. Mochi? Haa. Dibata isaan si yaada'u Waaqayyo. Dibata guddaan si yaada'u jedhe. Ameen. Gabaabduu haadha keenya. Maal kun gurraattiin kun isheen? Maal goote? Mucaa biyya koramni ummati. Weeno. Maal jirtu gojjallaa keenya achuma teessu. Maal barumsa dhiiseen taa'amoo? Hiriyaan kee sun dheeraadha moo gabaabaadha? Dheeraadha. Nyaattee takkaa dhungattee. Dhugaa Waaqayyoo. Dhugaa. Atteetti nyaatte. Akkamitti nyaatu sanam? Atteetti nyaatte natti bankee yaankee kan biraan beeku. Haa nyaanne maaliif hin nyaadha silaa moon dhiira na nyaata moon ana dhiira nyaata. Nyaatti. Isheen gabaabduu akkasii nyaatti baay'ee dhagaa. Haa. Yaa. Maal tureen? Faayyuu. Maachi barbaaddan sin? Jajjabaatta akka. Ee dhugaa gooftaatti tolu maaliin ta'a? Dhugaa? Dhugaa. Amma hin qabamtamoo ilaa isan sitti bilbilee sitti haasaa jiru kana namni dhaga'ee hin badiisa. Dhugaa Waaqayyo waan ati biyya koo taate waan sitti bilbilaa jira. Waan ati mucaa biyya koo taate waan sitti bilbilaa jira. Namni sirrii isan bilbilu kana dhaga'ee hin bareedu. Ee hin bareedu maarree. Dhugaa? Dhugaa. Dhugaa Waaqayyoodha. Dhugaa Waaqayyoodha maarree. Iccitiidha jechuudha. Kan iccitii yoo qabatan. Hin ta'u? Hin ta'a. Akkamitti si jaalladhu gurraattii kun? Maal naa gootu gaa maal gootu jaallatuun keessan ree qabdu. Waan itti barbaadde si godha. Maaloodha waan naa gootan? Maal barbaadde? Waan baay'ee. Dhugaa? Dhugaa. Maaltu naa goote? For example, fakkeenyaaf. Waan baay'ee dheera. Natti madda waan danda'u waan lamaan tokko waan itti gargaaru. Waan biraa waa isin na gargaartanii isinumti maqaadhaa hin barattuudha sababi ta'eef waan baay'ee na barbaachisa. Yoom eebbifamte? Yoom eebbifamte? Maata? Yoom eebbifamta? Bira gara. Yoom galtaa? Bor galtaa? Lakki jimaata. Dhugaa? Dhugaa. Paaspoortii qabdaa? Paaspoortii qabdaa? Hin qabu. Dhugaa isayyuu neetworkiin immoo badeera. Kottu baakkoo kottu baakkoo. Baakkoo kottu fudhadhamu. Noos immoo hin ta'u. Maali? Bilbii ittiin dhufuu hin qabu. Dhugaa? Dhugaa Waaqa. Dhima 50 dhabdaa? Ammistii hin qabu. Dhugaa Waaqa jiraata. Dhugaa Waaqa. Haala obboleettii keessan gargaartee yaala? Naan dawwaliin jirti. Maali? Naan yoomree. Maal isin gargaartu isheen? Maamni nan gargaartu maal na gargaarti garuu. Maazariitti ergiti garuu maazariin immoo mayyoonaa naan ergin jirti. Maazariitti ergiti maal qaccitaama jettin ergitu? Hin didde. Maaliif guduruu si duukaa deemaa ture dhugaa waaqayyo si xabbafatee natti. Dhugaa waaqa waan akkasii mini maal ta'an isinii? Dhugaa ani si fuudhamsee. Maali saayii maan nan gatamu haani? Nama waan baay'ee argee dhufeedha man. Dhugaa waaqayyo. Yesuusi kan guduruu mini an guduruutti miila koo iyyuu xaragadhee jiraachuu hin danda'u. Maal maal hin godha nama na ilaallatu beekaa man. Dhugaa waaqayyo. Dhugaa maal nama zeeroo maal gochuuf jaallatu? Baay'ee si jaallataam si wajjin deemaa ture. Maal maal qal'aadina jaallata yoo dhiirri biratti na gaafate iyyuu inni naara. Bayi. Dhugaa. Aarri maatimmoo maa jetteen? Itti meera mini warri achi waldichaa maaliif akkas akkas nuun jedhu jennaani. Maal immoo ittiin himtuu akka nuun fira taane akka nuun gwaaddanyaa taane ittiin himtuu malee atumti wanticha barbaaddeetu maaliif akkas gootaan jedhee. Eeshi. Kunaas walee ana beekaman jedhame akka isaan haaranitti ennaan maaliif aarsisati waan dhugaa tokko namatti himi malee waan sirrii hin taane namatti hin himin hin jedheen. Eeshi. Naas wadeen na cufuutti ka'e akka baraamini waan. Haara amma si dhiiseera. Barsiiftuu tokko wajjin jira mini. Barsiiftuu mini tamaariima. Ee isheen ishee kam isheen? Roozaa jedhamti intalli tokko jirti. Eessa jirti? Mucaa naqamteedha. Riifti baalirraa moo niwurraa baratti? Dhugaa. Dhugaa. Hin bareeddi immoo. Dhugaan jettu. Amma keen keessa. Ani nan bareeda. Otoo nama hin jaalladha ta'e gurraacha akka keetiin jaalladha. Dhugaa waaqayyo. Maa daftanii fuutarreetin? Haala dafeen fuudhanii inni. Inchi maqa. Inchi maqa. Silaa sagantaa naa wajjin baataayi. Dhugaa waaqayyo. Dhugaa. Dhugaa waaqayyo. Dhugaa waaqayyo. Gurraattii araarama. Kaleessa galabaa suufiin uffadhee dhaqee mootoo gartee suufii birri 12,000. Dhugaa waaqayyo. Haaraama isaa galgala kee biteeni uffadhee dhaqe beekaaruma. Si lakkafuuf naqe garooti hin jirtu silaa ol si kaasee si feesisuufan ture. Dhugaa waaqa. Dhugaa waaqayyo. Uummata keessa si barbaadee si dhabee. Ijaan na barbaadaa ture. Gaafa eebbifamtu warqee ishee mormaan sii godha beekta ishee habilii. Dhugaa waaqayyo. Ergooti na jaallatte isheen sii godha. Isheen dhugaa jedhika. Dhugaa waaqayyo. Si anaaf si gidduutti immoo iccitiidha laa iccitii ani hin jaalladhu nama tokkotti amma irraatti bilbilee hin beeku laa dhugaa waaqayyoon siin jedhaa jira. Dhugaa waaqayyooti. Maal jedhu namoonni? Namoonni maal jedhu waa'ee koo? Namoonni waan biraa hin jedhan badaa. Maal jedhu? Isin qallannu maal jedhu? Aannan beeku namaa jiin haasa'u. Oduu funaanuu sun jaalladhu oduu namatti himu. Ati immoo maal jetta? Ati akka dhiiraati. Ati immoo maal jetta? Ariitiidha. Dhugaa? Dhugaa. Yeroon tajaajilu hin jaallattu? Hin jaalladha. Dhugaa? Dhugaa. Hin kolfitamanii? Kolfu waan si kolfichiisu haasa'anii gaaf gaaf. Maarree. Dhugaa? Dhugaa waaqa. Amma kun waariitti si dabalee waldichatti si dabaladhee waldicha keessatti amma si argutti nagaa argataan jiru. Dhugaa waaqayyo. Maal maal koo jaallattu isin maal gootu kana booddee jaallattanii? Maali jaalala kan nama jaallatu? Maal jechuudha? Haa ta'u bakka isammoo. Haa ta'u gaariidha. Maalitti? Haa ta'u gaariidha. Si galeera. Ee no. Maal jechuu barbaadde? Ana waa jechuun barbaanne garuu tiraanspoortii ammaatu naa ergite. Maaloo? Tiraanspoortii birrii sammaa. Kottu dhugaa waaqayyo hin baakkoo. Hin qabu waan ittiin dhufuun hin qabu dhugaa. Birri 30 duwwaa hin qabu. Dhugaa waaqayyo namni si bira jira amsi. Na sobdu maleeti. Maaliifi? Maal hafuura namaa sitti cincaaraasin. Dhugaan itti himi, dhugaa Waaqayyo. Dhugaa namni na bira hin jiru hin jedheem. Dhugaa Waaqayyo. Dhugaa. Dhugaa Waaqayyo irratti. Dhugaa Waaqaa. Hin jaalladhu namni mana dhageenyaa nama guddaadha waan ta'eef namni shanaa siisiitti gurguru dhageenyaa hin barbaadu. Sii galeera? Eeno. Dhugaa namni kun ree? Eeno. Dhugaa? Dhugaa. Iccitiidha hin barbaadu waan akkasii hin danda'amu. Ay rakkoon qabuma. Hin danda'amu naasa'amu kun amma nama dubartii durbootti bilbilee hin bareedu. Hin jedhamu isin haasa'amus. Sirriidha. Amma dhuftuu? Lakki birriin qabu hin jedhee maal maasitti meera? Kottu fudhadhu lakki. Birrii hin qabu kaa maaliif hin dhufu? Dhugaa? Dhugaa. Maal goota reema? Anan beeku dhugaa. Yeroo iddamatti liqeeffattee dhuftuu siin kenna. Maal isaa isin jedhani? Nama danaa beektu himaa? Sii kenna dhugaa. Kaardii shanii namaa liqeessanii saganaa laganaa birrii 20 mini. Dhugaa mana gibbii keessaan fudhattu. Manni baankii hin jirus achi. Hin jiru. Baa. Dhugaa. Haa ta'u bakka asamu. Maal si wayya ammati? Maal gochuu barbaadde? Deemuu fide kaa? Tuni argin deemtaa? Maal boru hin dhuftu ni? Boru inni foon obor sagantaadha. Ahaa, ana jimaatan deema bakka. Dhugaa otoo ammarra dhuftee borsee shanyaa fataa itti. Silaa akkas ture eenoo. Fataa itti wayyaa bitattee galta sila. Silaa Amma haadha kee maal godhu reega? sodaattee. Dhabattaa ammatu. Dhabattaa ammatu. Dhugaa. Ogum. Hanyi si godha amsila. Hanyi si godha. Nama ciniintu moo? Dhiira miti dhiira ishee tuni haadha. Ijoollee biyya keenyaa jechuun moo dhugaa Waaqayyo. Onnee dhiiraa nu kee kaa'e. Maaliif lixichi jiru ijoollee goda keenyaa waama dhugaa sitti haasofti. Maarree. Hanyi si godha amsila.